Abdiyee, assalaamu alaikum. Nama bareedaa, nama hayyuu, nama beekaa. Ati bar hin jirtu addunyaa kana keessa. Takka namni akka abdii kiyyaa inumaan argamu. Maal barbaadda? Yoo dalagaa deemtaa baay'ee achi kaasee kun achi kaasee haga asii qabadhee sii dhufee, ilma kee akkana bareechisee si eegee, qursii akkasii qopheessee si eegee, haga danda'uun bar si gammachiisuuf an wantumaan ani goonee takka hin jiru si jechuun nama bakka araadaan beeytaami, nama yeroo waliin deemu, jiruu waliin nama deemu, nama waa beeku. Ati Bakka. ati jechuun nama ajaa'ibaa siin jedha. Inuun dhalanne takka nam takka obboleessas ta'e abbaa manaa akkanaan qabu. Ay jaarsa, ay jaarsa, ay jaarsa. Masjid, masjid. Guyyaan ta'e guyyaa kayrii, jiruun ta'e jiruu barakaa, jiruu kayrii haasii taatu, gammadi bakka geettetti, urgaayi urgeege, seena, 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 makiina seena, seena, seena. Kana sobanii harkaa guuran.